الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وكليله، وعلى آله وصحبه الغر المهجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين والأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا أرحم الراحمين. أيها المستمعون الكرام، أولا أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaa hordoftan hundi keessaniif kan biroo, baga Rabbiin barnaamija keenya kan torbe irraa seenaa sahaabota rasuula Rabbii barachuu irratti walitti nu deebise jechaa, kutaa lammaffaadha kallatti maangama seenaa Abdallah ibn Masuudi dabarra. Obboleeyyan kiyyaa, Abdallah nama seenaa guddaa qabu. Insha Allahu albaarii hamma dhumaatti eegasii nu hordofaa isiniin jechaa. لزم عبد الله بن مسعود رسول الله صلوات الله وسلامه عليه ملازمة الظل لصاحبه، وكان يرافقه في هله وترحاله، ويصاحبه داخل بيته وخارجه، إذ كان يوقظ إذا نام رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويستره إذا اغتسل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويلبسه نعليه إذا أراد الخروج، ويخلعهما من قدميه إذا هم بالدخول، ويحمل له عصاه وسواكه، ويلج الحجرة بين يديه إذا أوى إلى حجرته. بل إن رسول الله صلوات الله وسلامه عليه أذن له بالدخول عليه متى شاء والوقوف على سره من غير تهرج ولا تعثم، حتى دعي بصاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوب عبد الله بن مسعود qabatee jira rasuula Rabbii صلوات الله وسلامه عليه. Akka eegasii gaaddisni saahiba isaa qabatutti, akka gaaddisni nama waliin jiru, nama waliin jiru, nama waliin deemutti rasuula Rabbii akkaan qabatee jira. Abdallah ibn Mas'uud tiksee gartee hoolotaaf re'ee irraa haadima gartee ambiyaa Rabbii tahee argamee jira. Abdallah ibn Mas'uud ijoollummaa isaa irraa nama dhugaa dubbatuuf, nama amaanaa eegasii gartee itti kennan nama baadhate tahee argamee jira. Abdallah ibn Mas'uud nama rasuulli Rabbii صلوات الله وسلامه عليه shahaadaa eegasii gartee barumsa isaa ka Qur'aanaa isaa gartee kennee argamee nama tahee argamee jira jechuudha. Dura nama tahee argamee jira jechuudha. Itti deemna, obboleeyyan kiyya. Kaana tahee jira Abdallah kidmaa rasuula Rabbii keessatti صلوات الله وسلامه عليه. فداك أمي وأبي يا رسول الله. وكان يرافقه، rasuula Rabbiitiin kan eegasii saahiboomu tahee jira. في هله، Makkaan keessatti, gaafa Makka keessa jiru, gaafa eegasii gartee imala gartee rasuula Rabbii deemullee, imala isaa keessatti ka isa wajjin deemu tahee argamee jira. ويصاحبه، eegasii ka saahiba ka rasuula Rabbiitiin saahiboomu tahee argamee jira. داخل بيته، mana rasuula Rabbii alaatii fi eegasii keessattillee, wagguu rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام gara alaa bahellee ala wajjiin deema. Wagguu rasuulli Rabbii mana keessatti deebi'ellee, mana keessattillee nama rasuula Rabbii khaddamu tahee argamee jira. Wagguu rasuulli Rabbii eegasii garteetiin deemu gama hirriba isaa, innillee gama mana isaatti deemee rafa. Wagguu rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام qaama dhiqachuu barbaade, dhaqee garteetiin girdoo isaaf tahee namarraa isa dhoowwa, girdoo isaaf tahee isa sattara jechuudha. Wagguu rasuulli Rabbii صلوات الله وسلامه عليه Kophee eegasii gartee godhachuu barbaadellee fiidee fiigee kophee eegasii Rasuula Rabbiitti godha. Wagguu Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi gama manaatti ol deebi'ee kophee baafachuu fedhellee dhaqee eegasii min qadameehi gartee koomee Rasuula Rabbii irraa kophee baasa. Ammallee wayaxmilu lahu Rasuula Rabbiitiif baata. Maal jennaan kaazaaraa isaanii, ulee isaanii kan Rasuula Rabbii itti irkatuufi akkasuma suwaaka ilkaaniillee qabatee deemaafi Rasuula Rabbiitiif salawaatullaahi wasalaamu aleyh. Yaliju seenaa gartee ka seen ka seenu tahee argamee jira mana Rasuula Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu aleyh duratti seena. Mana Rasuula Rabbii duratti seenee waan silaa karaa gubbaa jiru kararraa qabee jechuudha waan takka takka kararraa qabee wagguu Rasuula Rabbii gama firaasha isaatti deebi'e innillee gama mana isaatti deebi'a jechuudha. Bal inna Rasuula Allah sallallahu alaihi wasallam azina lahu biddukuul. Ajaa'iba Rabbii Rasuulli Rabbii isaaf eeyyama kenneefi. Eeyyama jennaan eeyyama gartee haafaa miti. Eeyyama guutuu Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi kenneefi. Ka maal jedhu? Sa'aa feetetti mana kiyya seeni, sa'aa feetetti illee bahi. Sa'aa feete wagguu eegasii an haasaa gubbaallee jiraadhe wanni eegasii gurra kan kee seenu sun siif eeyyama jedhe. Nama sirrii Rasuula Rabbii caqafatu tahee jira. Rasuulli Rabbi eeyyama isaaf godhee jira. Walwuquufi alaa sirrihi min gayri taharrujiin dilii takkaan alatti walaa ta'assumiin maasiyaa tokkoon alatti Rasuula Rabbi eeyyameefii jira jechuudha obboleeyyan Islaamaa hattaa du'iya hamma yaamamu takka bisaahibi sirri Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam saahiba sirrii Rasuula Rabbii yookaan dhoksaa Rasuula Rabbii nama sirrii Rasuula Rabbii beeku jedhamee yaamamee jira jechuudha Abdallah ibn Mas'uud. ربي عبد الله بن مسعود في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم دوبا عبد الله بن مسعود متى رسول ربي كيستي قدتي جرا عبد الله وقا تربا أول رسول ربي كدمه فهدا إيغاسي قجيلي جرا قرتيتيني قجيلمتي قجيلي جرا ويتخلق بشما بشمائله وتابعه في كل خصلة من كساله حتى قيل عنه إنه أقرب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم هديا hamma eegasii isaan jedhamu takka haalli gartee isaa haala eegasii qajeelaa namaa tahee jira haala godhatee jira Haalli isaa haala Rasuula Rabbiiti. Namni nama gartee saahiba isaa wajjiin akka saahiba isaa taha. Araaddi gartee harree wajjiin oolte maal jette Oromoon? Araaddi eegasii harree waliin oolte dhuufuu barattii jedhan. Namni nama badaa waliin oolellee akkasuma haala nama sanii barata. Namni nama gaarii wajjiin oolellee waan gaarii barata. Duuba garteetiin Abdallah ibnu Mas'uudi haala Rasuula Rabbii dhaale. Haalli Rasuula Rabbii kaana khuluqahu al-Qur'aan. Wa kaana tahee jira Rasuula Rabbii ahsanu nnaasi khuluqan. Irra gaarii namaa tahee jira gama haalaatiin. Abdallah ibnu Mas'uudillee Rasuula Rabbii irraa akkaataa isaanii, haala isaanii nyaata keessatti, deema deemsa keessatti, teessuma keessatti, haasawa keessatti, ciisa keessatti, barumsa keessatti, ilmii keessatti, qaraatii Qur'aanaa keessatti, waa hundaa Rasuula Rabbii irraa dhaalee argamee jira. Wataaba'ahu hordofee jira fi kulli khasla fi kulli khaslatin cufa eegasii roga eegasii min kasaa'ilihii min kasaalihii roga eegasii roga Rasuulli Rabbii qabu akhlaaqa Rasuulli Rabbii qabu sifa Rasuula Rabbii qabu irraa dhaalee argamee jira. Hattaa qiila hamma isaan jedhamu takka hamma eenyuun jedhamu hamma Abdallah ibn Mas'uudin jedhamu takka innahu aqrabu naas inniin kun gama Rasuula Rabbiitti irra kalaayaa namaa ta'ee argamee jira hamma isaan jedhamu takkatti nama eegasii qajeelfamaa nama eegasii akkaan qajeele qajeellummatti. Dhageettii bareedaa, maqaa bareedaa argatee jira Abdullah ibn Mas'uud radiyallahu anhu. وتعلم ابن مسعود مدرسة رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، فكان من أقرأ الصحابة للقرآن وأخفيهم لمعانيه وأعلمهم بشرع الله سبحانه. وتعلم baratee jira عبد الله بن مسعود مدرسة رسول ربي irraa baratee، شهادة رسول ربي irraa fudhatee nama bahe jechuudha. Madarasaa rasuula rabbii irra nama rasuuli rabbi eegasii yeroo jalqabaatiif irra beekaa gartee sahaabotaa keessaa nama Qur'aana beeku tahee argamee jira. Nama rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبدي akkana jedhee rasuulli ragaa baheefi jechuudha. Eenyuun biratti? Nama jaalatamaa, kabajamaa, soddaawwan rasuula rabbii Abbaa Bakriitiif Umar irratti ragaa baheefi jira. Halkan gaaf tokko rasuula rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi, namni Qur'aana akka buufameen qara'uu feetan Abdallaha bira deemaatiin, ilma gartee haadha Abdii bira deemaa, isarraa Qur'aana qara'aa jedhee rasuula rabbii nama yeroo jalqabaatii fi sahaabota keessaa irra beekaa Qur'aanaa jedhee ragaa baheef. Kanaa ol maal feetaa yaa Abdallah? Kanaa ol maal feeta yaa amatallah? Warra Qur'aana makaarijaan akkaan akka sahaabota rasuula rabbii sanitti haffazee qomatti deeffatu rabbiin haa taasiisu. Ammallee gachee irra beekaa namaati. Limaaniihi, hiikkaa Qur'aanaa akkaan beeka. Akka inni hiikkaa Qur'aanaa beeku itti deemna yoo rabbi fedhe, insha Allahu albaari. وأعلمهم ammallee irra beekaa isaaniiti بشرع الله, heera rabbii. Nama heera rabbii yookaan shari'aa rabbii akkaan beeku irraayi. Maaliif jennaan, bakka inni itti guddatetu murteessaadha. Madarasaa inni irraa bahetu murteessaadha. Madarasaan inni irraa bahe madarasaa rasuula rabbiiti salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Namni inni wajjiin oolu Abdallah, namni inni wajjiin oolu Abdallahaan rasuula rabbiiti. Yaa shabaab, yaa dargaggeessa, nama saahiba badaa wajjiin oolu hoo? Saahiba gachee laallan. Saahibni murteessaadha. Yoo saahiba gaarii wajjiin oolte, waan gaarii irraa baratta. Yoo saahiba badaa wajjiin oolte, uma badaa irraa baratta. Yoo saahiba caalimaa, saahiba aaqilaa wajjiin oolte, waan gaarii irraa baratta. وكذلك kaanillee akkasuma jechuudha. أحبتي في الله, Abdallah ibn Mas'ud wanni sadarkaa kan argate saahiba isaattu rasuula. Madarasaa inni gartee barateetu, madarasaa inni irraa eebbifametu madarasaa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. ولا أدل على ذلك من حكاية ذلك الرجل الذي أقبل على عمر بن الخطاب يوما من الأيام وهو واقف بعرفة فقال له. Gaaf tokko, guyyaa gaaf tokko, wanni kanarratti nama qajeelchu haasawni bareedaan wahii nama wahii irraa argamee jira. Namni kun biyya Kuufarraa dhufe, biyya Kuufaa magaalaa Sooriyaa lammaffaarraa dhufe. Eessa dhufe naaniini? Hajjiif eeqasii Makkatal Mukarramaa dhufe, dachii bareedduu san, biyya bareedduu san, ganda eegasii rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam, ganda eegasii Ismaa'il keessatti hore, Ismaa'il ibnu Ibraahiimi alayhi salaatu wassalaam وعلى نبينا السلام, biyya Zamzamni keessaa burqu san, biyya Hajarul Aswad keessatti argamu san, biyya maqaamni Ibraahim keessatti argamu san, biyya eegasii Safaaf Marawaan, kuskusiif eegasii fiigissi keessatti argamu san, biyya eegasii gartee ispoortii keessatti gartee dalagan san, diqqaaf guddaan fiiginsaan jechuudha bar, biyya maraatoonaa, biyya eegasii gartee keessatti waa darbatan san, dachii Arafaadha achitti wal argan. Eennuun? Umar ibnu Khaxaab radiyallahu anhu, amiira mu'mintootaatiin achitti wal arge namtichi kun jechuudha. وهو واقف بعرفة, haala inni dhaabbattuun dachii Arafaadha. Ji'tu yaa amiira almu'miniin, dhufee jira yaa daanyaa mu'mintootaa, min Kuufarraa dhufe, biyya Kuufarraa dhufe. Wataraktu bihaa rajulan yumlii المساحف عن ظهر قلبه فغضب عمر بن الخطاب غضبا قلما غضب مثله وانتفك حتى كاد يملأ ما بين شؤبة الرحل وقال من هو ويهك من هو ويهك. Yaa daanyaa mumintootaa, an biyya Kuufarraa dhufe, biyya Sooriyaarraa dhufe, achitti dhiisee dhufe, nama gartee qoma isaa irraa Qur'aana akkaan qara'u biraa dhufe jedhe. Ammoo achitti dhiisee dhufe jedhe, nama Qur'aana akkaan qara'u, nama Qur'aana qoma isaatiin qara'u bara sanii bar. Duuba Umar ibnu Khattaab ni dallane. Maal haasaa namtichi kamiisaatti ka gartee Qur'aana gartee qoma isaatiin qara'u kamiin naffaarsa, eenyu naffaarsuu isaati? Hin dallane Umar. Dallansuun akkasii tagaafsan dallane yoo laakkaya xiqqoodhaa jedhe, waa xiqqoodhaa jedhe. Ammallee ni bokoke. Dallansuu isaa irraa hiddi eegasii qaama isaa eegasii yaa'e jechuudha. Umar ibnu Khaxaab radiyallahu anhu hamma eegasii gartee dallansuu irraa eegasiin galkaan gartee kooraa isaa eegasii guutu takkatti, galkaa kooraa isaa ka keessa jiru guutu takkatti bokokee jechuudha. Man huwa, eenyu sun? Weehaka, mukkuree kee, eenyu namni sun jedheen qabee bar. Umariin hin beeytanii miree? Yaa kabalaasaa isaa, yaa dhayaa Umarii. Umar bar booksanyaadha bar, hin beeytanii mii? Gaafa obboleetti isaa kabalaasaa takkittiin dhahee, maal qara'u jirta jedheeni, kabalaasa takkittiin lafatti gombisee, warqii eegasii morma isii gartee gurra isiidha bakka hedduutti addaa yaase. Beeytanii miree Umarii yoo aare gartee akka itti nama bulu eenyu dheen. Duuba gartee qaallichi illee waan seenaa isaa beekuuf dafee ofirraa jawwaabe. Akka inni itti utaalee hin qabneef dafee ofirraa jawwaabe. Huwa Abdullah ibnu Mas'ud jedheen laal. Inni Abdallah ilma Mas'uudiiti jedheen. Wagguma kana famaa zaala, waan deemne garteetiin, yaxfa'u, eegasii dhaamu irraa, dallansuun gartee Umar ibnu Khaxaab sun irraa gaddeemu irraa waalla waan deemne jechuudha. Wayusarraa anhu, eegasii gammachuutu isarraa ife. Hatta aada, hamma deebu takkatti, ilaa haalihi, fulaa isaa, bakka isaa ka duraa sanitti hamma deebutti. Thumma qaala, eegasii ni jedhe. Umar ibnu Khaxaab ni gammade. Umar ibnu Khaxaab waaqifan nama eegasii gad dhaabbatu, gartee haqarra gad dhaabbatu, nama haqarraa xiqqoollee hin dabne Umar. Abdallaha ilma Masuud jennaan achumatti gartee gaggabee hafe jechuudha. Achumatti rifatee, dallansuun garteetiin yeroo duraa gartee isarraa eegasii garteetiin boqotte sun achuma qabbanoofte. Eegasii gartee fuula isaa irraa gammachuun argan. ويهك والله ما أعلم أنه بقي أحد من الناس أحق بهذا الأمر منه وسأحدثك عن ذلك. والله ربك كدي ما أعلم، waan beeku eegasii أنه بقي أحد من الناس، tokkoon namaa eegasii hafe jechatti waan beeku ka fulaa kanatti eegasii gartee haqa godhatu, ka bakka kanatti haqa godhatu, bakki sun tun isaan malte, nama akka isaa eegasii hafe jedheellee gartee hin yaadu jedheen. Sahaabota hedduutu deeme bara biyya gargaraatti. Tuun Iraaq seentee, gaaf Rasuulli Rabbi du'e irraa Bilaaliin keellallee gara gartee Sooriyaa san deemee, gara Sooriyaa san deemee, biyya Shaam eegasii gartee sahaabonni hedduun kuun Iraaq seentee, kun biyyoota gara garaa gartee seentee, subhaanahu wa ta'aalaa akkasitti diin isaanii oofaa turte. Duuba nama bakka kanatti haqa godhatu hin garree jedheen. San jechuun maali? Nama akka isaa gartee hin arginee jedheeni, ka bakka kanatti eegasii akka qabu. Akkanatti innillee ragaa baheef jechuudha. وسقتيتني واستأنف عمر كلامه فقال، نيغو نبوهر قرتي عمر بن الخطاب دبي إساتي نبوهر نقمد. خان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي تهجرة، يوما من الأيام، هل كان غافتكو، يسمر ذات ليلة عند أبي بكر الصديق يتفاوضان في أمر المسلمين وكنت معهما، ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرجنا معه، فإذا رجل قائم يصلي بالمسجد الحرام. فإذا رجل قائم يصلي بالمسجد لم نتبينه فوقف رسول الله صلوات الله وسلامه عليه يستمع إليه ثم التفت إلينا وقال من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءة عمي ابن عم عبد akkana jedhe rasuula rabbi salawaatullahi wasalaamu alayhi halkan gaaf tokko osoo rasuula rabbii mana halkaniin abbaa bakrii biraa deebi'u rasuula rabbiiti abbaa bakriitiif umar marii irra turan yatafaawadaanii haala mari'ataniin fi amri muslimiin haala eegasii garteetiin islaamtotaa keessatti muslimtootaa keessatti jechuudha وكنت معهما جرى لما وجين تهجر إغتيتين عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثم خرج إغسي نبه رسول ربي صلى الله عليه وسلم بكتي السماسة الرا وخرجنا نلي نبان وجين فإذا رجل قائم وقما كان غرتي وقونو تأكنا غرتي دبرو غر مسجد برا دبرو namni tokko ka eenyummaan isaan beekamne kan sifni isaan beekamne eenyuun akka ta'e kan beekamne kuloo qur'aana gartee masgiida keessaa zii godha laal sagalee isaa bareedduu sanii makaarija isaa bareedaa sanii ahkaama qur'aanaa guutuu wajjiin dhaabbatee garteetiin lafa halkanii sagaleen jartee hin jirtu wacaa hin jirtu isatu eegasii khaaliqa isaa wajjiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana qaraa jechuudha sa'a sanitti wagguu kana rasuulli rabbii dhaabbatee caqafate فوقف رسول الله صلى الله عليه وسلم dubbii jajjabaa bar waan jajjabatu nama dhaabsisaa bar rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam kan mana isaatiif deemu bar dhaabbatee halkan dukkanaa keessa halkanii dukkanaa lafaa qabbanaa dhaabbatee caqase rasuula rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi caqafate jechuudha quraana isaa yastami'u ilayhi haala sirraa caqafatuun jechuudha dhageeffatuun jechuudha quraana kana summa iltafata eegasii ni midhate ilaynaan gama keena ni midhate jedhe umar ibnu khaxaab rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam waqaala nuun jedhee jedhe namni isa gammachiise quraana qara'uun akka agarteetiin buufameen irra haa qara'u falyaqra'ahu haa qara'u qaraatii isaa alaa qiraa'atiin qaraatii amma inni qara'u kana qaraatii garteetti ilmi haadha gartee abdii qara'u kana haa qara'u jedhe rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam dhahee kenneef jechuudha dhiiroo namni quraana qara'uu feetan abdallah irraa qara'aa jedhee laal rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam eenyuun jedhe abbaa bakriitiif umariin jedhe laal maal haya yoo kana yaa obboleeyyan islaamaa ثم جلس عبد الله بن مسعود يدعو فجعل الرسول عليه الصلاة والسلام يقول له دوبا قرتيتين عبد الله بن مسعود نتايا أما اللي بكتايت دعائي قرأتي سل تعطاه سل قرتي قرأت دعين قرتيتين قرأت tuuxah ni kennamtaa kadhadhu jedheen rasuula rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi summa atba'a umaru yaquul eegassi umar gartee jechutti seene lubbuu isaa keessa jechuudha faqultu fi nafsihi lubbuu isaa keessatti wallaahi rabbi kakadhe laaqduwanna على عبد الله بن مسعود ولا بشرنه بتأمين الرسول بتأمين الرسول صلى الله عليه وسلم على دعائه فغدوت عليه فبشرته فوجدت أبا بكر الصديق قد سبقني إليه فبشره ولا والله ما سبقت أبا بكر إلى خير قط إلا سبقني إليه الله أكبر دوب رسول ربي كرأني كنمتا جدين كرأني كنمتا جدين دعاء إني كرأت سان خيست رسول ربي عبد الله بن مسعود جلا آمين جدي yaa rabbi nuufillee awwaadhu jedhe laa yaa rabbi gartee nuufillee awwaadhu du'aa inni kadhate kana yaa rabbi nuuf awwaadhu bar rasuula rabbiittu jedhe salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi duuba eegasii dubbii kana gammadee nama rasuuli rabbii jala aamiin jedhe kana gartee gammadee ganama isa bira deemee abdallah ibnu mas'ud bira deemee dubbii kanaan isa gammachiisa jedhee lubbuu isaa keessa yaase umar ibnu khaxaab kadhaa inni eegasii kadhatee rasuula rabbi jala aamiin jedhe kana anillee dhaqee isa gammachiisa jedhee yaade fagadowtu gartee deemee gama isaatti isa gammachiisa jedhee niyyaa kanaan bule jechuudha. Fawajattu eegasii ganama hogguu dhaqu ni arge jedhe abbaa bakrii kana dabarse abbaa bakrii Qad sabaqanii, dhugumatti kana darbe argee jedhe. Achitti kana durse gama isaa qaata Abbaan Bakrii dhaqee Abdallah ibn Mas'ud bira dhaqee, eda takkanatti sagalee bareedduun salaattee, wagguu ati eegasii du'aa'ii kadhattu, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii kan kee jalaa amiin jedhee bar, gammadi, milkoofte, waan gartee eda kadhatte sanillee itti geette, ammallee Rasuulli Rabbii garteetii waan nuun jedhe nuun jedhee jira, gammadi jedheen. Rasuulli Rabbii maal jedheen? Namni Qur'aana qara'uu feetan akka buufameen qaraatii, eegasi akka gartee Abdallah ibn Mas'ud qara'u kanatti qara'a, isarraa baradhaa jedhe Rasuulli Rabbii salawaatullahi wasalaamu alayhi. Achirratti gartee Umar yogguma isa arge kiiloon bu'e. Abbaa Bakrii hin danda'amu. Abbaa Bakrii nama laayyee miti. Walaa wallaahi maa sabaqtu Aba Bakri ilaa khayrin qaxxun illaa sabaqani ilayhi. Wallaahi jedhe gartee Umar ibn Khattaab, woggu eegasii wayta waa tokkotti eegasii aniin kun dorgomu kama Abbaan Bakrii na durse gartee ta'utti of argaa jedhe. Awwaan takkatti hin dorgoma jennaan Abbaan Bakrii gubbaan dhufee jalaan dhufee kan beekne kuloo bakkuma sanitti argaa jedhe. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Aba Bakri Siddiiq nama dandahamuu miti. Sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa nama jabaadha. Warra eegasii khayritti garteetiini ariifatu Rabbiin haa taasisu. Asirratti walaloo bareedduu takka ta seenaa gartee Abbaa Bakrii ka dubbii eegasii gartee dorgommii isaa tanaan walitti eegasii Rasuulli Rabbii isaan jedhe keessaa gama afaan Oromootti deebisee dhumarratti insha Allahul baarii isiniif qopheessa. Seenaa sahaabotaa irra taruu dadhabee, of keessa qaqqabee cadhisuun na dhibee, seenaa Abubakrii hin fixu lallabee, keessa gadi lixee hunda keessa labee, nama Rasuulli nuu sallallahu alaihi wasallam sirritti itti amanee, amanummaa isaa fuudhee itti kennee, muslimtoota cimsee hiddaan gadi dhaabee, Rasuulli jaallatee abdirra kaayyatee, yaada isaa guutuu fudhatee ammatee, rakkoo fi dararaa keessa waliin bahe, Rabbumatu beeka waan Abu Bakri ta'e. Sahaabaa dhugaatii baay'ee tattaafatee, amantii fudhachiisee, sahaabota hedduu walitti qabatee, shahaadaa qabsiise, cufa kaasifatee. Bakkeen galtee main pointiin keenna asi. Hadha isin keessaa eenyu sadaqate jedheetiin sahaabota guutuu Rasuulli gaafate. Hadha isin keessaa eenyu sadaqate jedheetiin sahaabota guutuu Rasuulli gaafate sallallahu alaihi wasallam. Ana jedhe Bakriin harka ol qabatee. Rasuulli ammallee isaan gaggaafatee, mee eenyu dhibamaa kana gaafatee jedhee iyyaafate. Innis itti fuufee kunoo ana jedhee harka isaa ol baasee itti garsiifate. Hadhallee eenyutu janaazaa geegesse? Hadhallee eenyutu janaazaa geegessee irratti salaate? Anatu geegessee jedheetiin lallabate. Balbala jaannataa maraa dura dhadhaabbate. Mee maaltu irraa hafe? Ani sin gaafadhe. Mee maaltu irraa hafe Abubakrii keenya, ani sin gaafadhe? Nama dunyaa ofii Rabbiif keessaa bahee, hujiif muraada isaa Rasuulaan wal tahee, nama duraas tahee haftuu seenaa tahee, gaafa Rasuulli du'an garaa of jabeessee, sahaabotaan lolee obsee obsisiisee, sabree sabbarsiisee, jaalala Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam of keessatti cabsee garatti of hambisee, innaka mayyitun wa innahum mayyituun jedhee Quraana qara'ee, Umarii hawaalee waan jedhu wallaale suutumaan laaffisee jecha Quraanaatiin achitti gaggabsee. Allahu akbar, Allahu akbar! Nama Rasuulli nuu itti soddoomanii intala isaanii Aishaa fuudhanii, nama goda seene, nama goda seene Rasuulaa wajjiini Abubakriin baraa dunyaa ofii maraa Rabbiif sadaqeetiin, Rabbiif sadaqeetiin imaanaan gabbahe, mari'achiifamaa Rasuula keenyaa tahe sallallahu alaihi wasallam. Nama Rasuullinuu nama Rasuulaan salaate jiruu isaa keessatti fuula dura bahee imaama taheetiin milkii guddoon deeme, akiraaf dalagee, karaa dhugaa qabatee, cubburraa of qabee, cubburraa of qabee, akiraaf dalagee akira godaane. وجزاكم الله خير الجزاء. إن شاء الله الباري برنامج كينا إن شاء الله هم توبة ولتديبنتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.